الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. شباب keenya warri bakka kana argamtanii fi ka arman jirrelleen, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mee الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله jahame، ما شاء الله، ما شاء الله. Wanni Rabbiin fedhe ni taati, wanni Rabbiin hin taatu jee hin taatu. Ammaas nabiin Rabbi عليه الصلاة والسلام qayyidu sakaalladha, if jalatti hidha, waan Rabbiin olaane isinii kanne bishukurii jaan, alhamdulillaahiidhaan akka isin biraan deemne. Waan Rabbiin isinii kanne, ni'imaa fayyaafaa, rizqiifaa, diinfaa, wahuma Rabbiin isinii kanne hunda alhamdulillaahiidhaan akka isin jalaan deemne godhadhaayii jaan. Suuratul Kaaf keessatti qaallichi ooyiruu seeneeti, hoggaa ooyiruu seenee biraa kuti, ooyiruu wayirra tolte ni ajaa'ibe. Ooyiruu ooyiruu hamadeynitti bu'ee dhabamsiise. ولولا je'e Rabbiin, hoggaa ooyiruu seente osoo ما شاء الله jette, ooyiruun nagaya baate jeen. Ijjummaan fiitunuu gaarii miti jechu. Ijjummaan ofiitunuu yoo alhamdulillaahiin dhabamte, abbichumaa if nyaata. Hoggaa raaziyaan tee sii tolfattee, sii tolfattee, walaq walaq mana keessa si dura jette, ما شاء الله jechuu qabdaan baan. Maaliif? Suma kanaatiitu gartee budaa tahafa. Isiinis akkasuma gartee jechuudha gartee qabdii jechu. Wanni ni ما شاء الله ja'a isiniin je'uuf, shabaabni keenya, shabaabni magaalaa Kombolichaa torbaan jiru hunda akkana walit dhufanii, haa hiriyoonni isaaniitiis maallaqa irra jiru, ka isaan kunillee maallaqa dalagachuunuma fedhan. Shabaabni magaalaa Kombolichaa akkana tahuun هذا من badhaasisi الله ja'aniin. هذا من badhaasisi الله. Kanaaf الحمد لله رب العالمين. Hooyyoof Rabbii waan isiin zamana dheeraa eeggattu takka kanninaaniifi, yaa sheeka, Rabbii waan akkanaan naa ta'e maaliin godhuufii qabaa jetteen. Deema, alhamdulillaahi jiijeen. Ammaas itti deebitee barta biroollee na idee jetteen. Deemsanuma jii, ammaas jetteen. Haaya, alhamdulillaahuma jii jennaan, haaya dantaasaatii ifiif ifit xiqqeessee jette. Haaya ifiif ifit xiqqeessee, haaya dantaasaati gaaye. Isiin silaa gaala tokko, lama, sadii qaluu barbaadde. Kanaafi akkimarra jirtan kun, shabaaba keenya, waan irratti alhamdulillaahi jaanii akka kana Rabbi isin irraan fudhatin, akka kana Rabbi isin irraan fudhatin, akka kana Rabbi isin irraan fudhatin. Wanni niin har'a isinii dhaamu, du'aa'ii gama boodaatti silaa isiniif hin godha. Namni nabiin Rabbi عليه الصلاة والسلام tana hogguu galtanillee ajandaa fadhiiticha keessa san irratti illee ni katabattan. Waan manaa qabdan fadhiiticha tokko jiraame san irratti illee ni barreeffattan. Tokkoffaan, wanni sahaaboonni ittiin najjahan, kaafirtoota irra ittiin aanan, tokkoffaan isiidha الوحدة, tokkummaadha. Tokkummaadhaanii najjahanii diin kanaa siin ge'an. Lammeeysaan السر, iccitii jabeeysu. Lammeeysaan الحلف, waliif kakachu. Afreeysaan العهد, ahadii walii seenu. Meeqa? Afuriimi. Shaneeysaan الأمارة, milikata, waan itti wal beekan yoonii fi Ummanni kaafiraa halkan nu dhufne maal waliin jennaa? Takka haamiimuma ja'an. Milikkata akkanaa haa jennuu ja'anii. Milikkata akkanaa haa jennuu ja'anii Amaaraa milikkata waliin beekan qaban. Kanaaf wanni niin arra armarratti isinii dhaamu tokkummaa akka gartee wal qabattanii wal dhegeeysanii xiqqaan keessan guddaa dhageeysanii guddaan keessan xiqqaan deemtanii osoo wal hin tuffanne osoo wal hin xiqqeeysine osoonii fi if hin ajaa'ibne osoonii fi hin boonne wal dhagehuudhaan isinii dhaama. Tokkoffaa maalifiifi namni yogguunii fi if ajaa'ibe, namni yogguunii fi tuffii eegale, namni yogguunii fi tokkummaa dhabe, khalaas gaggaragale qeyrarraan hallayyaa seenu malee humaanaf. Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam, namni xiqqaan keenya guddaan kabajiin, guddaan keenya gartee xiqqaa raamatan godhin, faleysa minnaa jaan. Waa karaa kiyyan qabannee waa karaa kiyya deemaan jirtanii ja'an. Oromoon teenyaas yogguu maakmaaktu akki ja'an: ilkeen ta bakka takka jirtuu waa ciniina ja'an. Ilkeen ta bakka takka jirtuu waa ciniinaa ja'an. Takka taanaan hoo foonuma sanuu siin qabdu. Nagayuma bira teessee akkana kajeelta foon. Hanga ilkeen ta'e bakka takka jirtu foon waa buqqifta. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam kanarratti yayyiin re'eerraa ka nyaattu alqaasiyaa jaan. Ta bichaa jirtu nyaatti je. Ta bichaa jirtu. Re'een walitti gurmooytee yogguu bakka takka ejjite achii as laalteetuma sodaattee irraa dhaabbatti. Eenyuutu irraa dhaabbata? Yayyiin. Hin nyaattuu jechu. Bara diisni kun hiikama hedduudha if keessaa qaba. Gaafa jaarsinii fi jaartiin wal taha qaban riskiiniis oluma yaati. Gaafa jaarsinii fi jaartiin wal didan sheeyxaanniniis as jira. Rizqiiniis hin jirtu. Shariika badaa arma ol guurama. Haasinnilleen haasiduma keetii tokko jaartii qabatee tokko si qabatee dhayboo tana siin ja'a. Dhayi kana ja'aan isiidhaaniis. Wanni walit dhufa agartee hin jirtu jechu. Kanaaf wanni akka tokkummaa hin jirtu. Wanni akka tokkummaa hin jirtu. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam salaatuma kana yogguu salaan istawuu ja'a. Bar istawuu jechuun san tokko taa'ii jechu. Tokko taa'ee jechu. Miilli kun kana laxxafamee, kun kana tuqee, kun kana tuqee, mana kana asii fi achi jidduu maziida kana kontaata ol godhe. Kontaata beeytamu maaliif beeyta? Salfiin achii fi achi jidduu waa takka dhufnaan dhukkubbii dhaqeen kontaata jaaniin kan wal tuqee jira jechu maagineeta. Salfiin itti aantuus akkasuma, salfiin itti aantuus akkasuma. Istawuu jechuun eey tokko taha, wal hin dhadhabinaa. Yoo zaahira kanaan wal dhabdan ta keeysaatiis wal dhabdi. Bakki nuti itti cabne, bakki nuti itti galaafatamne tokkummaa dhadhabne. Namni tokkummaa dhabu, Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam bar al-mu'uminu lil-mu'umini kal-buniyaan yashuddu ba'dahu ba'da wa shabbaka beyna asaabi'ihi. Laal, afaaniin maal dubbate? Mu'umina dubbate. Mu'umina booda maal dubbate? Mana dubbate. Mana booda maal dubbate? Quba walin naqe. Quba walin naquu booda maal godhe? Wal jabeeyse jedhe. Mee waa meeqa? Mu'uminni je nu baanaa bar. Akka gartee hii jaarmayaati je. Jaarmayni amma masjiidni kun takkaa mukaa haa ta'u, takkaa bulukeeta haa ta'u. Bulukeeta tokko ni kaayan, simirtootti makan, xirrachatti makan, tokko kaayan. Kaan irra fiduuf walakkaa tana waa fidan. Yoo jaarmaya manaa taate hoo muka tokko dhaaban, tokko bira fidan, wali qabanii ajjeeran, ni miggaaran, horofa fuudhanii dhawaniin waraabeessi ol hin seenu, qabbanti ol hin seentu, hattuun ol hin seentu, jaarsaa jaartiin nageumaan mana kana uwwifatanii bulan. Isinii galaa dubbiin akkana? Mana kana danqaraa danqarraan Wattakka wanni ol seenu hin jiru if abdatanii. Bar wanni jaarmaya fakkeeysuuf aboo isinii galaa dubbiin kun. Bara diini kun tokkuma ta'eeti akkatti himaniin nama dhibe. Akkatti himaniin nama akkatti namaa galchaniitiitu nama dhibe. Tokko tokko gartee kiniin namaa kanna jeetuma dhibba liqimsi jee nama jeesee kute. Silaa kiniin tokko tokko liqimsiisanii mire. Mana wanni fakkeesseef namni mana keessa jiru jaarmeyni manaa waa meeqa namarraa ittise. Mana yogguu jaan jaarmee jechu. Wal quba qaba manni jechu. Gaafa ruknii san ati achii xuuyxe tanaa armaa sosso'a. Yoo isa san xuuyxe aniis niin diigamaa beeki jetti rukniin arma olii tun. Yoo ni fi ati achii sossoyte qorqorroon tun akkana hawate anis niin ka'a beekaa jette. Makasuu tanallee anis jara kanaa wajjiin deema jettee kana rooraate. Mana fakkeessuun mu'uminni akkasitti tokkummaa. Amma yogguuniifin akkana siin je'u kana adeero na dhage'u jirta? Ee miikaa keessa bichaa na jalaa nafeen. Ee yogguun akkana jiru bishaaniin tokkummaa shabaaba aawwadaa'e kanaan habaqaala kana jalattiin bishaan naqu jiraa beeka. Habaqaalli yoo bishaan jala naquu baatan bar ni goggoga. Habaqaala keessan kana jalattiin bishaan isinii naqu jira kanatti. Isinii ta'a moo isinii hin ta'u? Eh? Laal jaarsaa jaartiin hoggaa wal tahan gaafa gartee qaanfii jidduu isaaniitii dhiisan ilmoon dhalatte gaafa inninis ruknii taan achi qabate isiinis achi qabate aboo qaanfadhu huccuu fiddeebisi gaafa isiin jette Aboo qaanfadhu huccuu fiddeebisi fiddeebisi yogguu inninis jeen jarri nageuma kanaa bar dubraa dardaraan bobbee gala. Nin sobe moo akkanuma? Namni lamaan wal qaanfate ilmoo walirraa hin dhalchiifnee jaan. Namni lamaan wal qaanfate. Maaliif wal qaanfataniimi eessa jira ilmoon? Nuti walit dhufnee walirraa wal dhalchiisuu qabna. Akkana yogguun jiru namni kun tokko tokkumaa beeki. Tokko tokkuma inni. Lamoo lama. Sadii yoo jamma. Nama tokko Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaami namni imaltuu deemu tokko sheyxaana je. Lamalleen sheyxaanumaa sadii geenyaan jammaadhaa je. Isin kana keeysaa sheyxaanni ammoo wanni inni jibbu addunyaarraa nama aalimaa jibba, san booda nama tokkummaan deemu jibba. Salaatul jama'aan bicha salaata moo namaa wajjiin? Soomana idda takkatti moo kami? Soomanniniis idda takkatti kaa? Tokkummaan agarsiisa kaa? Hajjiinoo adda adda moo takka? Jummaanoo adda moo takka? Tokkuma kaa. Biyya Arabaatii fi Ameerikaa ka halkaniitiis ammumatti jira guyyaa kanuma keessatti. Feetu Ameerikaa dhaqi, Suudar Arabiyaa dhaqi, achi dhaqi, achi dhaqi. Jummaaniis tokkuma. Iinniniis tokkuma. Soomanniniis tokkuma. Hajjiiniis takkuma. Mee waan Rabbiin dalagu kana hin gartanii. Addunyaarraa umrii teessanirraa Arafa wal harkaa jedhe. Muzdalifa fa wal arkaa je, Mina wal arkaa je, tokkumma garsiisa laal inni kun. Cimina namaati gartee garsiisa. Qaallichaatiitu arma hajjii dhaqee walin laalee laalee oo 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 ije oo oo tana ni beeyta harka addarra kaayyate oo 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 sera gandi keenya tokko yoo salaatuu dhabellee rabbiin hedduu qaba boo'ee daanuu je. Eh? Dila namaa kana waliin laalee laa oo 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 ije. Seellaa nuti nagama if dhibu jirra malee yoo nuti salaata dhiifnees gandi salaatu edaa hedduudha je. Ammaas achii as deebi'ee yogguu ni bekaa salaata yogguu salaatu ka isa moggaa boo'u kana maan arkin. Ka arafa keessaa boo'u kana maan arkin. Nama imimmaan malee humaan mul'anne kana maan arkin. Isaa takkaa qish hin jiin kana ka. Isaa guyyaa tokko qish hin je'in. Laalee sa dhiiroo edaanuu wanni wanni nama boochisu ni jirti je. Sa edaanuu yoo nan boo'u baadhees ka isaa boo'u hedduu jire jee barbaade jee fidee boo'ee hin baan. Kanaaf yaa shabaaba keenya yoo in yakfur haa'ulaa'i faqad wakkalnaa qawman leeysuu bihaa bikaafiriin. Bara kana jechuun if hin dhibinaa jechuu. In yakfur haa'ulaa'i jeelaa. Yoo isin shabaabni kombolchaa anaan kombolchaa kun na diddaniis faqad wakkalnaa qawman leeysuu bihaa bikaafiriin. Bakka biroo deemaa laalaa jee shabaabaan akkaan han qabu. Bakka biroo dheyxee laalte kunoo jaruma qabsawaa kana agarta ka. Dhiiro ummatuma sahabaa sanii qabsaawee as dhufe hamma jettu takka akka. Kanaaf adeemsi keessan ka ammarra jirtan kun guyyaarraan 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 ida'amuu malee gad deemuu dhabuudhaan isinii dhaama. Hin taatuu isinii? Maal jettan? Ittuma jabaachaa deemtan ka. Bar diin yogguu jaan laal diin yogguu jaan nama tokko ka dulloomaa deemu jiru hin seyin. Ka dulloomaa deemu jiru. Namni tokko bara amma ati dardara. Dardaruma bereedaa kanaatiitu fuudhee huccuu miica lakkaawwatti jaan. Amata kanarra kaanum osuma juu arriin itti baati qabee eessaa dhufte tun? Jee arrii mataarraa if buqqisaa bar. Dhufte silaayyuu maal godhaa buqqisa? Akkatti dhuftettu dhufte ni deemtaa jechuudhaa bar. Arriin si dhufuun qayyii si garsiisu. Arrii ifirratti arguun qayyii stop jechuu bar. Waja'akumun naziir jechu. Eey mastanqaqiyaa jechuu laa. Waja'akumun naziir jechuun arriin guyyaa si baate mastanqaqiyaa no. Ifaa diimaa. Lidaa gartee kanaaf numa deem. Diinal islaam jechuun akka arriin si baatu hin se'in. Naafiyatiis dafnee dalaguu waan dalaynu. Naafiyati hojjechuu waan hojjennu. Dafnee bakkattii kana ilmaan keenya dhala nu boodaati gad lakkisuu. Nu booda nama biroo irra dalaguu deemu tokko dhufu jira. Isuma kana hojjetuu ture sheeyni keenya Shee Aadam Tuulaa. Isaan dura Sheekh Sa'id Kombolchaa faa kaa sheeka sheeka keenyaa Sheekh Sa'id Kombolchaa sheeka Sheekh Aadam Tuulaa faa warra daawwee irraa ilmii fide kaa. Dalaganii kutan. Sheekul Islaam Ibnu Teeymiyaan Sheekh Muhammad Ibnu Abdul Wahaab Saalih Useymiin Albaani ni dalaganii ni turani ni dabrani akka Sheekh Alii Wollo akka Sheekh Muhammad Amiin Kharroo Rabbi isaan hundaa rahmata haa godhu. Dalaganii laffa'anii kutan nu dhiisanii. Sheekni keenya Sheekh Adam Tuulaa laffa'eetiin nu kannee nu biraa kute. Kanuma diinii beeke. Dheengadduma Kombolcha dhufee madarasaa gaafa isin jaartan du'aa'ii godhee masjiida Kombolchaa keessa fatwaa kannuu ture. Baradhaa je'eeti dhaammatee ture. Guyyaa gartee ummanni gartee khuraafiidhaa gartee majliisarra jiru muhaadaraa ni goona ganda Shankoorikkaa ganda sheeka keenya Shee Adam Tuulaa bira armaa diineen dhufee kaa Shee Muusaa Su'aalaa Raayyaa Abbaa Maccaa Sheikh Usmaan qaallicha arma gad taa'u kana hin yaaminaa waraqaa muhaadaraa godhatanii isiniif kannina jaaniinii bar. Koree madarasaatiin hin dhageenye kuma hin qabdanii isin. Sheikh Muusumaa fi Raayyaa fi kana nutti hin yaaminaa ni godhattanii waraqaa isinii kanninaa. Dubbiin kun mee sheekha keenyatti mari'anna jetteeti koreen madarasaa Kombolchaa bar Sheikh Adam Tuulaa bira dhaqanii. Ganda Shankoor ka sheeyni soomanaaf achi ol galanii achi jiru. Sheeyni isin diin diiydaniiti dhakaa walirra kaa'u yaatanii jiin. Rabbi rahmata isaanii haa godhuu sheeyni keenya. Achumatti warri Kombolchaa muhaadarummaan sanuu nurraa haa haftu yoo madarasaa kana isaaniin malee hin jaarin nurraa hafu ja'anii Achumaan warri Kombolchaa muuxatee madarasaa kana ijaaree bakka kanaan gahe. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Tokkummaa jechuun kana. Akka itti deeman kana. Miila wal faraqaadha fudhattanii madarasaa irraa baatanii masjiida miliyeena meeqaa ijaartan. Rabbi galata isinii haa kafalu. Ijoollee Kombolchaa gizee isiin dindila gubbaa dhaabbadhe dhaabbattee madarasaa ijaaruudhaaf baarakallaa baarakallaa yogguu isaan jaan waan hin jedhu wallaaleetumaan gaafa san ijoolleelleen dilas waan hin beeytu Rabbi isin haa gargaaru du'aayin isinii godhe jee bira kuteen baa. Waan hin darbu darbeetumaan aboo isin tanaami isin duwwattiin isinii kadhadha jeeni bira kuteen baa. Arraa kalee waliin tarkaanfachuun eegalle. Kanaaf magaalaan tun magaalaa gaafa iidaa saambuusaa irraa bitachuu turre beek. Dargii keessa magaalaa iidaaf itti dhufnee galuu turre magaalaa tana. Gaafa umrii tiyyarra amata torbaa amata saddeetii magaalaa tanattiin iida godhuu ture. Ni tarkaanfattanii ganaallee Rabbi isin haa tarkaanfachiisu. Aamiin jaa. Balaan isin hin arkin. Kunoo raaree bakka dindilaa olii tan. Iida eega adaree biyyootii adaree biyyoo durattii iidni jira achi salaatama gaafa durattii iida kombolcha dhayna jennee dhufnee laallee armaa gala. Kanaaf seenaa jabdu qabdanii guddoodha qabdanii warra taarika balleessu rabbi isin hin godhin. Sa harreen ilmoodhatti hafuura baafattii takka hin dhageenye isin. Harreen maal jaan? Ilmotti hafuura baafattii hin dhageenye? Abbaan ilmo caayaa taa'aa hoo? Hin dhageenyeen si'a. Gurraa isin duude? Dhageeysanii? Mee sheeyni keenya Shee Hassan Kombolchaa umriin bakka tana jira. Bar namni as as siqeetom kunoo anaa jira je'ee qoma if dhawatu silaa as keessaa as ba'uu qaba. Kara qaraasisuutiinis. Mee sheeyni keenya Shee Adam Tuulaa dheengadda aakhiramanii Haaskaasaa keessaa ilmaan naannoo sanii keessaa nama kursii sheekaa irratti ol bahu dhabuun qaanyii teenya ture beer. Hogguu qabrii irra Shee Amiin Ibroo faan mee boo eenyu caayaa tanatti goonee deem hogguu Shee Amiin Ibroo faan ja'an ka Aboo caayaa tana eenyutti dhiifnee deemna? Kunoo sheekha ana je'eetiin firraa achi beeka. Kunoo ana kunoo ni jirra caayaan sheekhaa hin oontuun je'ee qoma if dhawee hin baane. Akkasi caayaan sheeka keenyaa kunoo maaddaaraashiitiin baanta moo darasaan baantaa oowwitee qaraatiin ziz jechu jirti. Nuti ka barbaannu kana shabaabuma Waan harkate lib godheetuma mataa foowu. Yoo mataa foowuu taate isa ka foowuu jiru bar hedduu qabna. Yoo mataa foowuu taate, yoo qeensa dheereeyfachuu taate, osoo hin gaafanne nuu dheereeysuu jiran qeensaas. Mataa gudureeysuu, maraataa yoom nuu gudureeysi jenneen. Gudureeysee deemu jira maraataan. Yooniifi kun dhiirummaadha ka jettu taate dogongortan. Kanaaf tokkummaa keenyatti as deebi'aa. Adeemsa kana itti fufaa. Mana keenya keessa haa laallu, haa eeynu. Shabaaba Kombolchaa jechuun akka aanaa Kombolchaa warra mana eegu jechu. Warra mana eegu jechu. Aanaan Kombolchaa eenyu qabaaba shabaaba Kombolchaa qaba. Isaantu wal jaaree ustaazni kaan Araddaa akkasii haa dhequu, kaan kakkasii haa dhequu, kaan akkasii haa dhequ. Majliisul Aalaa gartee ka harkaa qabnu kana Sheek Juwaar faadhaan wajjiin gad buunee waan dalaguun barbaachisu aanaa keenya kanarra dalaguudha qabna. Yoo naa ati ummata kanarra dalaguu baanne ka biroo karra dalaguu as ba'uu deemaa beeki. Dachii ati irra facaafachuu didde nama biroo karra facaasuu jira. Nama ati lafa laalte ka lafaa dhufee fuudhuu jira. Gaafa namni lafaa fuudhe anuu niin jiraa bar gaafas jetteen duraan na dhiiftee deemiitu as ejja ka. Duraan na dhiiftee deemiitiitu as ejja. Kanaaf yaa shabaaba Kombolichaa warri sagalee tiyya tana na dhageessan isin hundinuu ka dhiiraatii fi ka dhalaatiis ka xiqqaaftii fi ka guddaatiis laal Oromoon yogguu maakmaaktu akki ja'an Ee jaartiin jaarsan raftii ja'an. Jaarsi sareen rafaa ja'an. Sareen dallawan raftii ja'an. Dhalaan tun yogguu akkasin raftu san waan dhufu hunda jaarsa kiyyaa jira jetteetiif abdattee rafti. Innilleen sodaanuma qaqqaba. Yoo wanni akka jettee dhufte sareen tiyya takka haya ni jirti jette jeete rafa inniniis. Sareenis waa dila san jeeynummaan qabdu dellee tokko abbaan kiyya kunis narraa godhee biyyateeti delleeyumaa oli jette. Delleeyumaa oli waan duttu duttuun baan. Nuti isinii kana akkasiif abdachuu jirra. Moo dubbiin tiyya tun isiniif gala? Dullaan ifumaa dhaweeti ifumaa iyya jette Oromoon. Dullaan ifumaa dhaweeti ka dhawees isuma ka iyyelleen isuma. Silaa ka iyyuu qabu kami? Silaa ka dhawame sana ka. Amma yogguun akka dhaju bar ifumaa dhaweetiin ifumaa iyyuu jira. Isin akka gartee abbaa manaa san ta'uu qabdan. Warra manatti abdatanii mana eegii ja'aniin. Yoo gizee hunda maallaqa laa tafkiidhaa fi waan hin jirre hancufatti jiifatan duraanuu tafkii hogguu qabuu deeman akkam godhan suuta ilaalanii qacam godhan akkam baane maallaqni mala kooytu kunoo osuma puu jettuu kaa hancufti si afaanii dhume. Maallaqa duratti manguddoon teenya akkamiin lakkooyti? Laal akkanatti ichi lakkooyti. Akkana harka walakkaa ol kaanii bawandii takka. Baawandii 2. Wallaala sitti hin fakkaatin, ni qaraatee bar manguddoon duratti. Jaalalti isaa nun seenin takka. Dubbiin siin gallee bar. Achi qaban akkana firra garaa nun seenin kun jecha. Maallaqa yogguu lakkaawan achi lakkaawaniin je harka kana walakkaa akkana ol dheereessaniit baawandii takka. Baawandii takka jechuun qarshii 10 beek. Baawandii 2, baawandii 3. Akkasitti baawandii 10n qaba jaanii qarshii 100 kiisha kaayyatee deema. Keenya kunoo as lakkaawe amma kar onnee kana na seene na seene. Eh? Wanni namni jaalala maallaqaa malee dhiisee isitti ifitti as dhabe. Wanni namni akaafaa jalaa ol ka'uu dhabeefoo ifitti as akaafe. An si biraan deemu garaa na seene. Jeeni aka. Lukkuunoo wanni wayyooyneef maal? Ana malee jettee ifi haxooyte. Ana malee ana mee lukkuu boqqolloo duran dhaqi bishinga wahuma nagiyaa tana ana malee ana malee ana malee tana dhiisaa firraa achi kanatti akka ummanni keenya achi lakkaa'u sani ka firraa achi qabaan isiniin jee. Kanaaf diinal islaam jaarraa amma jirru kana keessatti namni inni lallabatee jiru nuyi tokkummaa qabaachuudha gartee qabna. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walaqad zara'anaa lijahannama kathiiran minal jinni wal insi lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa walahum aadhaanun laa yasma'uuna bihaa. Suuratul Aaraaf fuula bitaachaa irratti muqaddamaan jahannamiin guutu hedduudhaan uumee qabaa jee. Dhala dhiiraa fi insiidhaa fi jinniirraa milikkata isaanii jeelaan na dhageeysaami milikkata qoraan jaannan warraan ibiddaan guutuu deemu sani milikkanni isaanii ija ni qabanii ijaan haqan arkan je, gurra ni qabanii kheyriinaan hin dhageyan je, qalbii ni qabanii kheyriidhaan hin dhageyan je. Isaan akka loowwaniiti je'eeti bal hum adalluu je'e loowwanirra isaantu jallatoodha je'e. Loowwanirra isaantu jallatoodha je'e. Mee loowwan kan hikmaa Rabbiin loowwantu isinirra nu wayya nuun je'eef amma ati si arrabse moo si faarse? Eh? Bade loowwan ka siin je'e si hambisee? Si hambise baqar Akkuma siin jedhe bada baqar. Baqar jechuun arabiidha bar. Keenya hadiraa watari rabbumaan sii godhe qottuu baqari an sin himu waan garte irraa fatari jeen gaafa kaan. Oguu sayita biyyoo irraa ta'a jee dadhabe sanka. Baqar jechuun loowwan jechu. Baqar dhiisi baqari isin irra wayya nuun jee goytaan. Maalifiif haya loowwan mee dhaabuma mana kanaa kana dibichatti oofi mee kanatti. Ittichi ni deema? Haaya, hallayyaa tokko ittichi oofi, ni seena? Haa ibidda tokko qabsiisi ittichi oofi, ni seena? Halkan gurraacha kana loowwan yoo hallayya oofte, si as deebi'ee si galaafata malee hin deemu hallayyatti. Beekomsa Rabbiin kanneef atoo farshoo tanan dhugin, zinaa kanan godhin, muziiqaa tanan caqasin, Badii tana firraa dhiisi jennaan hin dhaqqabu jettee itti dhiibatte ibiddatti. Siifi loowwan kamtu irra wayyaa ta'e? Aboo sii wayya moo loontu wayya? Loonii wayyaa ta'e haa? Haa mee achi as deebi qaraatii ka loon qabanii. Bar waan loowwantu isin irra wayyaaf jee jira. Hikmaa ajaa'ibaa. Yoo loowwan tokko rimee fuudhe anaan loon tiisee na gaafadhu kan. Ana ka re'ee tiise gaafadhu. Yoo re'ittiin takka rimeya fuute kormaa tokkorraa akkanuma dhufee laal funyaan itti dhaabee fuunfateet qabeenya namaa keessa jiraa dhagee jee kuta korbeeysi. Niqaa namaarra jira jee biraa kuta. Gaala qabi, harree qabi, farda qabi, hee hee hunda qabi akkanuma laalee biraa kuta. Ka namaan ta'in wadaay kan. Ta namaati jee dhiisa moo eega arkadhee jeetuma waan je'u je'ee kutaan baan. Kafalee ta ta namaa kaa. Loontu wayyaa ta'e moo nama? Eh? Loowwan waan namaan tuqu yoo kana taate malee. Isin galee dubbiin kun? Wannummaan Rabbiin loontu isinirra wayyaadha juuf. Nama jaartii namaa naanneessuu jira. Dhalaa osoo jaarsa qabduu dhiira biroo kajeeltuu jira. Tana katabi ni jirti. Ni bade addunyaa wali banamtee bara. Ka manaa qabdu iimoodhaan kara biroo afarsiti. Tan akkanaa jira, aakhiru zamaan keessa jira. Addunyaan guutuun shanacha kana taate. Muruuniis hin taatummaas. Kanaaf sodaa Rabbii walii dhaamna. Waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja wayarzuquhu min haysu laa yahtasib. Badiirraa if tiiysuu, sodaa Rabbii olaanee qabaachuu, wattaqullaaha wayu'allimukumullaah. Rabbi sodaadhaa ji, ilmiis isiniif hin kanna. Waman yattaqillaaha, namni Rabbi sodaate, yaj'al lahu makhraja, miskiinummaarraa bahuu isaa godha, wallaala keessaa bahuu isaa godha, jaartii dhabdee jirtaa jaartii akka harkattu si godha, jaarsa akka harkattu si godha, wahuma barbaaddu hunda keessaa akka ati baatu si godha jedhe. Waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja wayarzuquhu min haysu laa yahtasib. Bakka ati irraa hin eegganne isii kanna jedhan. Gaafa gartee haajiin abbaan sadii aawwadaay jiru tokko koota hira, koota waan suufa fakkaatu tokko, haajii sadii jira. Tokko maallaqa hira, tokko koota hira, tokko foon hira. Warri garaan addaate gara foonii kute. Dhaqasi dubbii tana ittiin laffee beek. Noolii na gaafa na gargaari masiin hin jenne. Warri kiisni daarawe kara maallaqaa kute. Warri gartee garaan addaate kara foonii kute. Warri qaamni isaan daarawe kara kootaa kute. Tokko hunda waliin hin qabu. Tokko hunda waliin hin qabu hin jedhe. Hogguu gandi biraa qote boo atoo kee kaayannaan aboo bakka takka dhaqee tokko fudhadhee wanni niin zannii baduuf hin jiru. Sadeeniitii waliin daarawee jira hin deemu anii deemaa jeen. Asumaan taani. Eegaa kiishaa na daarawee, garaa na daarawee, qaamaa na daarawee wanni niin bakka takka dhaqee rabbi zannii baduuf hin jiru deemaa jeen. Amma yogguu bakka qaallicha kootaa dhaqan, bar shariika keenya tokko dhiifnee dhufne, ka gartee akka malee dhabee taa'u jiru tokko, hoodhaa koota kana geeysaaf jee warra kootaatii, ka kootaatiis jara kootaa kanneef. Bakka foonii yogguu dhaqanis, bar shariika keenya tokko dhiifnee dhufne, ka beelaan waadamu jiru tokko, hoodhaa foon kana geeysaaf, warri fooniitiis ni fideef. Ka bakka maallaqaattaa, bar shariika keenya tokko dhiifnee dhufne, hoodhaa maallaqa hanga keessanii isaafiis geeysaa. Qaallichi asuma taa'ee meeqa argate? Sosti naw aganya. Sadeeni wali qabate. Sadeenu walitti hammaate. Waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haysu laa yahtasib. Bakka irraa hin eeggannee namaa kannaa jedhe. Darasi tokko gaafa Sheikh Abdallaa tokkoo karaa Yusuf Hadiisitti intala gartee bereedduu takka jira, ta wayirra bereeddu takka. Gaafa sun gurbaa tokko kuulii nama achi gaafa sana achi turee nu hime. Kuulichi warra damiinaa dalagu, intalti ni bereeddi, funyaan isii kun akkana dhaabbataa naannoo durattii maaliin si hima, ta yogguu hojjaa deemaniin ka jiidhatti dibanii hogguu deeman akkana fash fash godhaa deemaniin saan achirra keessee hojjaa kuulichaa fiddee yogguuniifi gara galte akkana laalee, sa Rabbiin intala akka tanaa tana namaa kannuu ni dande'a jedhe. Dachii raaree takkaa jira, fadis kana keessaa raaree akka ibaluu sanoo Rabbiin namaa kannuu ni dande'a jennaan, hin danda'u, ofirraa dhiisi jedhe. Ifumaan ijaa beeka. Amma intala intalti tun numa dhageessi gurbaa gizee hunda hogguu isiin hojjaa keessee biraachi garagalte, hin danda'uu dhiisi numa jaanne. Hin danda'uu dhiisi. Saboo hin danda'ummaan ati jechaa ooltu tun maali jennaan, an sin baanu, narraa deemi jeen intala damiinaa. Kuuliidhaa beeka. Hogguu kuulii jenne kana gaa dubbiin dheertu. Intala damiinaa an deemi jeen, sin baanu. Akkasi boo mana ollaa san dheyxeetuma hojjettee yaam. Taa iraa gad jetteen harma. Abbaa isii damiina ergiteeti, damiina jetteen. Abbaa kiyya, deemaa itti naa dhaqa, an gurbaa ibaluu jaalladhee qabadheetiin harkaa qabaa, koottuu nikaa na godhi ja'anii. Intalti damiina. Gurbaan kun quba deemaatiin hin xuyne beek. Hin danda'u dhiisi jeetuma irraa gale. Quba deemaatiin hin xuyne, akka ati naan dheessitu sanka. Akkanatti hin xuyne, inni sin ziyaarree mo'aan akka baatuma nagaa hin deennash. Hin goone, akkasiis hin goone. Nage umaan hin danda'u dhiisi jee irraa gale. Rabbi irra hirkatee. Akkasitti amma isumaa jaallate, deemaa naa fidaa jee damiinni. Sii ta'ee. Ni haadha godhee bar. Kunoo gibbii tiyya tachii aantu san isinii kanne jeen. Amma intala damiinaatii heerume kaa'e. Qaallichi kaanis dibicha fide, kaan raadda fide, kaan re'ee fide, kaan maallaqa fide, kaaloo ka'a. Karaaree inni hin dandayu dhiisi jeesaniis dhufeet damiina aniis intala tan tee kaaloo dachii tiyya raaree san kandeef jeen. Qaallichi olitti chilaaleeti intala maashaallaa fakkaattu tanaa fi dachi kaniin Shakka shakkaan akka kiyyaa kunuu kalachuu waliin luqqise maalayyaa kan shakkine je. Shakka shakkaan akka kiyyaa kunuu kalachuu waliin luqqise maalayyaa kan shakkine je. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Ta barbaaddan isinii haa taatu. Wanni barbaaddan isinii haa kannamu. Tokkummaan keessan isinii haa cimu. Tokkummaan keessan isinii haa cimu. Yaadaa muraada Rabbi isinii haa guutu. Yaadaa muraada Rabbi isinii haa guutu. Tokkummaa keenya kana ittuma fufaa deemnaami? Addaa baana? Wayin isinii dhaama. Ni dhageessanii? Dhukkuba waan kanaatiin isinii dhaama. Isinuma wal jaallattan kana namni biroo bakka biroorraa ibalu kana siin ja'aa dhageessee isiniin ja'a. Yogguu wanni akkasii isin mudatte baga naan je'ee deemii ja'an. Isinii galee? Baga naan je'ee deemii. Maalifiifi? Wanni akkas isiniin ja'u namni san dhukkuba mataan isaa. Wal hin nyaatinaa. Sareen ifii wal nyaattu waraabeessa walirraan dhorkitu jette Oromoon. Sareen ofii wal nyaattu waraabeessa walirraan dhorkituu ja'an. Adeemsi keessan kamma irra jirtan kun. Armaa deemee aanaa Kombolchaa kana araddaa hunda waliin ga'ee akkamittiin barannaa jaarmayni keessan kun gad bu'eeti barnoota madarasaa gargaarsa madarasaa gargaarsa miskiinaa buusii ajaa'ibaati eegaluu deemtan maqaa ajaa'ibaa tokkorratti wali qabamtanii maallaqa muhaadaraa eeguu kana dhuftan buusii lafa kaayyachaa lafa kaayyachaa bakka miskiinni beelaweetti gargaaruu deemtan, bakka madarasaa ijaaruu barbaadanii gargaaruu deemtan, bakka masjiidni ijaaramu gargaaruu deemtan. Adeemsi keessan ka fuulduraa guddaa. Shabaabni magaalaa Kombolchaa ka wali qabame kun Jaarmaya tokko ka maallaqa irra wali qabatu godhamee maallaqni keessan bakki deemuuf hanga miliyeena diiddamii miliyeena dhibbaa deemu deema. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Akkanaan isinii hawwa isin akkam jettan? Hin taatu? Rabbi isinii haa ta'u ka. Rabbi isinii haa ta'u. Laal ammaas dhukkubni gartee kan jiru Namni kun yakun lillaahi yakun lakaa jira. Rabbiif tahi Rabbiin siif tahaa ja'an. Addunyaa Rabbii qaba. Rizqii Rabbiitiitu qaba. Jaartiis ni arkattan kan fuudhin. Manaas ballaa ni arkattan. Yaabbiillee ni arkattan. Naggadallee ka ajaa'ibaa seentan. Hiriyyaa teessanii gad hin taatan. Hoggaa kam? Laal, Wa-izaa sa'alaka ibaadii annii fa-innii qariibun ujiibu da'wata daa'i izaa da'aanii falyastajiibuu lii walyu'uminuu bii. Akki gartee Rabbiin itti nuu ta'u marabbaa ajaja isaatiif jechuu taakka. San booda hoo falyastajiibuu lii walyu natti amananii waaniinan dalagaa jee naa dalaganii gaafa kana waan isaan barbaadan hunda isaaniif hin ta'a jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Akkanumatti an akkaan fedheen ta'a Rabbiin naa haa ta'uuyi. Ganda kam jirti adeero? Ganda kam jirti? Ani bakkaan fedheen dhaqa. Dhalaas ittiin ciqilfadhee qama'a, gaabbii naadhaan kaaya, mataadhaan foo'a, salaatan salaatu, muziiqaan caqasa, maaliin godha, rizqiin as haa yaatu immooyi. Ati mee namni tokko dhufee yokkana si dhaye, deem caccabaa jee yooniifi si dhaye, maallaqa as kanni caccabaa jee yooniifi si arrabsaa maallaqa si kadhate, itti ni kannita? Maaliif itti hin kannine? Eh? Baga si arrabse kaa. Baga si arrabse hin jee. Kannuma qabda kaa baga si arrabse. Ni dandeessaa itti kannu? Haaya akkaan fedheen ta'a jaartiinis gaarii manniniis gaarii makiinaas bikaa biyyattanii mojinnii takka kaa waan isintu beekan baajaaj malee ta biroo ni hin beeku kaa. Maaree kubra jettan maaree waan dira tokkootiitu jira kaa. Tana natti haa kannuyi. Ifii bakka feete bul Qaruuraa xuuxaa bulaa, dhalaa hafarsaa bulaa, maal godhaa bulaati ka salaataaf ol hin kaane mee maallaqni jettaan. Sa Rabbii kan Rabbiin bar akkitti Rabbii ajajatan ta'aniifi Rabbi ajajatan. Uduuni astajib lakum jechuun na ajajadhaa jechu. Rabbiif tahaniiti akka inni tahaa jee tahaniiti san booda waan akkanaallee niin barbaada kaa jaan. Nabi Muusaan aleyhi salaatu wassalaami joollee dhalaa ta abbaan isaanii guddaadha ta re'ee obaafachuu hin dandeenyee chee jaane jitu. Joollee maalii fidaa obaafadhaa kaa. Inna abbaan keenya nama guddaadha nuti gartee obaafachuu hin dandeenyu hattaa yasdira ri'aa hamma warri re'ee tiiysu kun re'ee obaafatu kun achi deebi'utti jennaan Eda akkasi dhakaa guddaa karaa irra taa'u tokko fuudheetuma dib achi godhee re'ee obaaseefi haya deema je'eeni achi eega deeb'e booda rabbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqiir rabbi kunoo gargaaree dirqama bee dhalaa sanii obaase haya asma waanin nyaadhun akkan kaa beelaawe jee isini galee laal bar tafsiira amma beelaan na jira eegan gandaan ari'e fir'oowna umaan nyaanne rabbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqiir jeen hogguu inni du'aayii hangana jee duruu ijoolleen dhalaa galte yaa abbaa keenya jaaniin inna khayra irra caalaan nama ati hii nuu kireeysitu nama nama jabaa tokko jetteen. Nama tokko warra re'ee maaliif akkana daftanii dhuftan jennaan qaallicha jabaa tokko nu obaase kaa. Deemaa yaamaa jeenii bar. Intalti akkasi fiigaa dhufte kaaye. Hoggaanii fi abbaan kiyya si yaamaa liyajziya laka ajra maa saqeeyta lanaa jetteen. Kuuli sii kannuu deema laal ammuma maal jee jenne reef rabbi inni lima anzalta ilayya min khayri beelawee jeeni bar hogguu inni beelawee jetteen jee intalti dhuftee duruu yaam ka'aniiti dura deemuu eegalte qilleensi huccuu tana gama duubaa kana waxiqqo akkana ol godhe kaa shiita shiita beeytaa mi'atu shiita waxiqqo akkana ol godhe Duwwa deemu jiraa beeki. Wa xiqqo mogolee isii arge. Miyyoo jeen. Maqa waa beeka. Intaloo dhaabbadhu jeen. Si duraan deema. Hii. Bakkaan karaa irraa maqetti karaa na himi jeen. Isiin beeyte waan irraa jeef. Yogguunii fi mana dhayxe yaa abbaa keenya jetteen. Yoo nuu kiraa kuulii nu bira keeysees nama jabaa nama amanamaa kanarra nagarree kana nuu kaa'i jetteen. Amanamaa ta'uu isaa akkamitti beeytan jennaan aabbo akkanuma wa xiqqo shiinni akkana na ol godhe Na arke C San booda akkaan hin agarre je'eeti karaa na qaceelchi je Silaa kaa naafii si taate harka addarra kaayyanne Abboo mogoleen san itti jalliftaa bar sila wal hin beeynu seeteesa sin beeku na seete anii kun silaa itti dabsaa'u yaa rabbi buubbee fidi jaa'u hangasii miitta ol siisitu kaarra sila akkastu jaama'u duuba akkasitti amantii isaa tanaaniin beekee humna qabaachuu isaa dhakaa akkanaa dalagee kunoo dhiirti rabbi eega waan dalayde dalayde rabbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqiir jedhe atoo Hawa takka hin qabne maallaqa tokko nu kannime maallaqa nu kanni dalagaan dhabamne yaa adeero way akkumatti kadhatan kan osoo beeyte bar yaa akhi mee sadaqa kadhattuu laal yogguu sadaqaa nama kadhatu morma kana akkana gaggodhee bar yaa warra rabbii laa morma kana laali mee akkana gach Boo morma ol qabiitii kadhadhuun jeen tokko dhiyoo tana aderee keessatti gad fidee bar mee niin rakkadhee waa naa buusaa jeen morma bar sumaan naa oli jechuudha isaa waarraan laaftu sumaan naa olii dhaqqanne kaa morma gad cabse ka yogguu sibira achi kute mormi isaa diriiraa sibira lakkuma as deemuuni morma ka waa kadhatuu kana beekaa hin jee atoo akkanuma jiraan kun deemaa Ka fanneessi kun, ka humna akkana qabu kun ka, ka salaata Rabbii quba hin qabne, ka wanni inni afarsu waan addaa, maallaqa tokko nu kan dalagaa rakkatte, if hin dhibin adeeroo kiyya. As deebi, waatul buyuuta min abwaabihaa jee Rabbiin. Mana wulaan koottaa jee. Mana wulaan seenaahi. Si galu jirti dubbiin? Kanaaf mastanqaqiyaa wanni niin isinii dhaamu. Waan badii adda addaa irraa if tiysuu, du'aa'ii gartee kadhachuu, kan fuutanii jirtan yaa Rabbi jaartii natti hin jallisiniin du'aa'ii, yaa Rabbi ilmaan natti hin jallisiniin du'aa'ii, yaa Rabbi rizqii giyaa na kanniin du'aa'ii. Maalifiif? Azaabni addunyaa irraa sadii. Tokko addunyaa dhabu, rizqii dhabuu jechu. 2 jaartiin nama jallachu. 3 ilmaan nama jallachu. Azaaba addunyaa irraa yoo ja'an waa sadeen kana tahaa jechu. Azaaba addunyaa irraa ja'aniin kana. Osuman fuune yaa rabbi jaartii raaziyaan sirra barbaada. Osuma bakka heerumaa hin geenye yaa rabbi jaarsa raaziyaa. Bar aalaa hogguunii fi ooyruu dhaqan adeero ilma kiyya akkana qabaniiti ciniinanii ilaalanii bar aalaa. Akkanuma ooyruu dhaqanii gaqqabanii butaniituma qaraan nyaatani ka aalaa keeysaa muratan. Du'aa'ii ammaan kadhannee yaa rabbii kiyya nama namaaf bu'aa buusu na godhi jennee Du'aa'ii kadhannee rizqiidhaas namni waa sadii Rabbiin kanneef salaasatun fawzun laa nihaayata lah waa sadii milkii hoonga hin qabnee jaan tokko assihatu fayyaa qabaachuu 2 nage alamnu nageya qabaatuu sadeeysaadha alkifaaya rizqii geyaa qabaachuu jaan waa sadeen kana namni qabe argate milkii hoonga hin qabne argatee jaan Rabbi isinii haa kanu. Mee Rabbi isinii haa kanu. Rabbi isinii haa kanu. Yaadaa muraada Rabbi isinii haa guutu. Kofoon teenya akka shari'aa deemna. Mudawwar keenyaas. Marxoo teenyaas. Rifeensa keenyaas. Qeensa keenyaas. Laal. Amma tokko tokko quba kanaatiitu gabaabbate jeeti kanaaniin dhaqqaba jee ol dheereysa. Tokko tokko bara akkasi. Warra bitaachaa akkana kana dheereessanii akkanatti kanaan wal bira fiduu barbaadan. Rifeensa funyaan jalaa, qeensa, ka bobaa jalaa, ka naannoo qaama hormaataa. Namni waan hanga kana bultii 40 ol fidhiise faleysa minnaa jedhe. Shari'aa tiyya hin qabanne. Namni areeda ofirraa haadees shari'aa tiyya hin qabanne. Sichi baase jechuu beek. Guyyaa 40 gaditti qeensa kana kana dalaguun ni dandeeyamaa gartee jechu hanga dandeeyametti. Kanaafu insha Allah yaadaa muraada Rabbi isinii haa guutu. Yaadaa muraada Rabbi isinii haa guutu. Yaadaa muraada Rabbi isinii haa guutu. Du'aayi Rabbi nu haa qeebalu. Harka Rabbi jala qabattanii akkuma salaanni na sardu jira fakkaata. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Yaadaa muraada Rabbi isinii haa guutu. Yaadaa muraada Rabbi isinii haa guutu. Waan isin yaaddan Rabbi isinii haa ta'u. Waan isin silaa yaaddan Rabbi isinii haa ta'u. Mee Rabbi isinii haa ta'u. Mee Rabbi isinii haa ta'u. Balaan isin hin arkin. Balaan isin hin arkin. Mee warri fuudhee hedduu kan amma dura hin fuudhin harka kan ol qaba. Warri hin fuudhin. Warri gartee niitii manaa hin qabne. Isin hundinuu moo haa gad deebisa. Warri qabdanoo mee? Warri qabdanoo? Ee kan qabneetiitu irra hedduu. Ee kan qabne Rabbi isinii haa kanu. Kan qabne Rabbi isinii haa kanu. Jaartii raaziyaa Rabbi isinii haa kanu. An kanuma hin qabneen baanaa beeki kalammee isaan baanu. Kalammee isaatti hin jiru. Ka qabdanii Rabbi isinitti hin jallisin. Rabbi isinitti hin jallisin. Rabbi isinitti hin jallisin. Kana barnoota baratee dalagaa dhabee taa'u Rabbi isinitti haa godhu. Rabbi isinitti haa godhu. Warri barnoota irra jirtan bakkaan isinii haa ge'u. Bakkaan isinii haa ge'u. Bakkaan isinii haa ge'u. Sila du'aa'ii tiyya tana narraa ni qeebaltani. Ni qeebalattani. Facaa Rabbii isin irraa haa qabu. Facaa Rabbii isin irraa haa qabu. Facaa Rabbii isin irraa haa qabu. Tokkummaan teessan isinii haa cimtu. Nama alaa dhufee isin kanaan addaa facaasa jiru ala Rabbii haa qabu. Bo amiin itti je'i. Budaan isin hin arkin. Haasinni isin hin arkin. Haasinni isin hin arkin. Shabaaba magaalaa Kombolchaa shamarran isii gargar nurraa hin baasin. Gargar nu Rabbi nurraa hin baasin. Du'aa'ii Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii Rabbi nu haa qeebalu. Mee harka kana hin jallisinaa akkana Rabbi jala qabadha. Way jalliftani waan barbaaddan irra isinii haa kaa'u. Wahuma isin barbaaddan irra isinii haa kaa'u. Abboo harka kana hin jallifatini kana qabi. Balaan marti isii nurraa haa qabamtu. Balaa mara isii Rabbi haa qabu. Balaa mara Rabbi isinirraa haa qabu. Waan diin keenya balleessuu barbaadu Rabbi isii haa qabu. Jaaddaa fi Khawaarijaa fi Ahbaashii fi Shii'aadhaa fi Mu'tazilaa Raafidaadha. Hundumaa gartee firaqaa Rabbi nurraa haa qabu. Hunda firaqaa Rabbi nurraa haa qabu. Warra gartee diiniin naaf jirte jettee Rabbi nu haa taasisu. Warra gartee diiniin naaf jirte jette Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi harka kana qullaa nun deebisin. Yaa Rabbi harka kana qullaa nun deebisin. Mee harki kun qullaa nun deebiin. Harki kun qullaa nu gadi hin deebiin. Shabaaba keenya jaartii raaziyaa Rabbi isin haa kan. Mee Rabbi isin haa kan. Rabbi isin haa kan. Rizqiis ta barakaa isin bira haa kaa'u. Abboo Finfinne warra gartee fooqii dhaabe Rabbi si haa godhu. Magaalaa teenya guddittii sanii warra fooqii ijaare Rabbi isin haa godhu. Yaa Rabbi harka kana qullaa nun deebisin. Olomaa'ii teenya umrii Rabbi nu haa dheereysu. Olomaa'ii teenya umrii Rabbi nu haa dheereysu. Mee sheeka keenya Shee Hassan Kombolchaatiin eegallee hunda umrii Rabbi nu haa dheereysu. Yaa Rabbi sheeka keenya Shee Hassan Kombolchaa qulus qulusii bira jirtu san Aboo dhabama biraa Rabbi haa godhu. Dhibdee tana dhabama biraa Rabbi haa godhu. Olomaa'ii teenya umrii Rabbi nu haa dheeressu. Yaa Rabbi sheeka keenya shee Aammoo Watar umrii isaanii hanga duraan qaban dachaa yaa Rabbi godhiif. Yaa Rabbi shee Muusaallee akkasuma godhiif. Shee Adam Baallaatiis akkasuma godhiif. Shee Jamaal Faadhaas akkuma godhiif. Akka Doktor Jeylaanis akkasuma nu haa godhu. Pirizdaantii keenya gartee kan Majlisul Aalaa Rabbi nu haa tiisu. Shee Hajjii Rabbi nu haa tiisu. Shee Amiin Ibroo faa Rabbi haa tiisu. Aboo ulamaa'ii teenya Rabbi nu haa tiisu. Ulamaa'ii teenya Rabbi nu haa tiisu. Yaa Rabbi harka kana qullaa nun deebisin. Yaa Rabbi harka kana qullaa nun deebisin. Ta jenne nu haa taatu. Tan ji'in nu haa taatu. Samii torban gubbaa ibalu ilma ibalu jaalladhe Rabbi nu haa ji'u. Jibriilow ani jaalladhe nu haa jaalladhu haa ju'uun. Jaalalti achii gad nu haa dhuftu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi harka kana qullaa nun deebisin. Yaa Rabbi harka kana qullaa nun deebisin. Yaa Rabbi harka kana qullaa nun deebisin. Fayyaa qabnu tana Rabbi nurraa hin fudhatin. Yaa Rabbi siree mana hakimaarra nun ciibsin. Yaa Rabbi ilmaan nu jalaa fayyaan dhoorkin. Niitii nu jalaa fayyaan dhoorkin. Nama dhibamaa jiru haree fujummaarra dhageenye san Rabbi haa aafi. Mee Rabbi haa aafi. Hoo Rabbi haa aafi. Hiriyyaa teessan gubbaa Rabbi isin haa godhu. Aboo hiriyyaa teessan jala isin hin godhin. Diina wa duniyan hiriyyaa teessan jala isin hin godhin. Magaalaan Kombolchaa naggaadeen isii haa guddattu. Aanaan Kombolchaa nagee aanaa lelisu. Nagayni aanaa Kombolchaa keessaa haa maddu. Misoomni aanaa Kombolchaa keessaa haa maddu. Aamiin. Yaa Rabbi bishaan lafa keessaa kana yaa Rabbi nu ol deebis. Mee aamiin je'i. Yaa Rabbi bishaan lafa keessaa nu ol deebis. Yaa Rabbi ol nu deebis. Yaa Rabbi waan karaarra taa'ee waan keenya nu dura akka malee godhu karaarraa kaas. Aboo aamiin itti jaa. Yaa Rabbi kaas. Yaa Rabbi beelaan nu fixaa jiranii kaas. Yaa Rabbi beelaan nu jiraa beela nu baas. Yaa Rabbi ni rakkannee rakkoo nu baas. Yaa Rabbi namni keenya beelaan dhumu jira yaa Rabbi beela nu baas. Yaa Rabbi namni beelaan dhume beela nu baas. Aboo bishaan gubbaa irratti ol haa deebisu. Bishaan gubbaa irratti ol haa deebisu. Waan gurgurannu ol Rabbi nu haa kaasu. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين وإلى لقاء آخر وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.